لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي لك غرفة مي غرفة مي أنا ما غرفة مي أبا برا بربي يوم abbaa kan ilmaa afuura qulqulluu waaqa tokkoon ameen hunduma dursaa guyyaa kanaa fi yeroo kanaan kan nu ga'e waaqa waaqotaa gooftaa gooftotaa mootii moototaa gooftaa keenya uumaa keenya waaqayyoof yeroo kanaan waan nu ga'eef ulfinniif galanni sodaatamaa maqaa isaatiif haa ta'u biyyaa fi lafa iddoo jirtan hundumatti namoonni sagalee waaqayyoo kun isin dhaqqabu hundumti keessan jaalallee fi nageenyi gooftaa keenya yesuus kiristoos kan isiniif baay'ate hundumti keessan bakka jirtan hundumatti nagaa waaqayyoo isin haa qaqqabu akkam ooltan akkam turtan akkam yoo nageenya geessan hunduma dursa waaqayyo abbaan keenya umrii keenya irratti guyyaa har'aa kana guyyaa gaabbii guyyaa galataa taasisee kan nu kenne maqaan isaa bara baraan kan eebbifamee fi kan kabajame kan eebbifamee nuuf haa ta'u waadaa fannoo jalaa qulqulleettiin qulqullootaa dubroo maariyaamiin qulqulloonni toloonni akkuma ulfinaaf kabaja waaqayyoo isaanii bira argatanitti maqaan isaanii kan eebbifameef kan galateeffamee nuuf haa ta'u hunduma dursa kiristiyaanonni ijoolleen tawaahidoo baga ayyaana sooma haadha keenya qulqulleettii dubree maariyaamii tsoomii filchataa hunduma keenya ittiin nu ga'ee hunduma keessan ittiin isin ga'e egaa akka tolaa fi heeyyama waaqayyo keenyaatti guyyaa har'a mata duree barumsa keenyaa taasifannee waaqayyo abbaan keenya barsiisaa gorsaa sirreessaa ta'ee nu ijoollonni isaa immoo bakka jirru teenyee bartoota isaa taanee waaqayyo gooftaan kan nu barsiisu abbaan keenya Solomoon macaafa fakkeenya isaa irratti boqonnaa 31 lakkoofsa 29 irraati dubartoonni waa gaarii hojjetan danuun isaanii jiru ati garuu hunduma isaanii ni caaltaa mata duree jedhuun waaqayyo nu barsiisa. Dubartoonni waa gaarii hojjetan dubartoonni waa gaarii raawwatan danuun isaanii jiru ati garuu hunduma isaanii ni caaltaa jedhe Solomoon. Egaa dubbiin sagalee kana kan dubbate ilma Daawit ilma mooticha Daawit kan ta'e Solomoon yoo ta'u kaayyoon barumsa keenyaa inni guddaa immoo dubartoota hundumaa gaarummaadhaan qajeelummaadhaan qulqullummaadhaan kan caaltu dubartoota hundumaarraa adda taatee waaqayyo kan ishii filatee waa'ee durba qulqulleettii eebbifamtu haadha keenya qulqulleettii dubree maariyaamii ta'a. Egaa akkuma mata duree irraa kaasuuf yaalletti dubartoonni waa gaarii hojjetan danuun isaanii jiru ati garuu hunduma isaanii ni caalta jedhee Solomoon fakkeenyaan gaafa dubbatu gaarummaan maalinni? Egaa waa'een haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaamii gabaabumatti barumsa kana keessatti waa'ee haadhummaa ishee fi dubartoota hundumaa caaluu ishee irratti samii fi lafa irratti ragaa isheen qabdu kan agarsiisuu fi keessattuu waqtii amma jirru kana keessatti waa'ee sooma haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaamii soomii filchataa kanaa wajjin wal qabatee kan ilaallu ta'a. Egaa gaarummaan maalinni gaafa jennu gaarummaan waa gaarii waa tolaa hojjechuu waa namoota keessaatii adda ba'anii adda ta'anii wanta qajeelaa fi wanta gaarummaa qabu hojjechuu jechuu yoo ta'u qulqulleettiin dubroo maariyaam dubartoota hundumaa keessaa adda kan ishee taasisu maalinni jennee ilaaluu keenyaan dura dubartoonni waa gaarii hojjetan dubartoonni waa danuu hedduun isaanii jiru gaarummaa kan hojjetan mee gaarummaa isaan hojjetan kitaaba qulqulluu keessaa muraasa isaanii haa ilaallu. Isaan dura garuu gaarummaan maali gaafa jennu wangeela Maatiyoos boqonnaa 19 lakkoofsa 16 irratti namni tokko gara gooftaa keenya Iyyasuus kiristoositti dhiyaate akkanattiin jedhe yaa gooftaa mootummaa kee yookiin jireenya bara baraa dhaaluudhaaf akkan dhaaluuf hojii gaarii gaarummaa maal hojjedhu jedhee kiristoosiin gaafateera. Gooftaan keenya Iyyasuus kiristoosis deebisee waa'ee gaarummaa maaliif na gaafatta? Waa'ee gaarummaa kitaaba irratti barreeffameera mootummaa koo yookiin jireenya bara baraa dhaaluudhaaf gaarummaawwan kan jedhaman waa hedduu isaaf tarreesse. Innis hin hatiin, hin ajjeesiin, hin sagaagaliin, sobaan dhugaa hin bayiin, abbaaf haadha kee kabaji jedhee gaarummaa jechuun isa kan akka ta'e gooftaan keenya Iyyasuus kiristoos nama sanaaf kiristoos deebii kana deebiseera. Akkuma mata duree kanarraa argannu
hoji gari mal hojjetu jedhe namni kun kristosin gaafate haa ta'u malee qormaataafis haa ta'u malee hojiin gaarii maal akka ta'e gooftaan keenya yesus kristos nama kanaaf deebiseera. Hin hatiin, hin ajjeesiin, hin sobiin, hin sagaagaliin, sobaan dhugaan bayiin. Isa kana yoo hojjette warreen amma caqasaman kana yoo hojjechuu baatte mootummaa koo dhaalte, yoo hojjette immoo mootummaa koo ittiin seentu jechaadha gara biraatiin. Kanaaf hoji gaarummaa kan jedhaman maalinni ejjuu dhiisuun, sagaagaluu dhiisuun, sobuu dhiisuun, ajjeesuu dhiisuun hoji gaarummaadha jechaadha. Ajjeesuu fi wanneen kana fakkaatan hojjechuun immoo faallaa jireenya mootummaa waaqayyootti nama galchanidha jechaadha. Egaa hoji gaarummaa kan jedhaman isaan kana. Inni biraan wangeela Maarqos boqonnaa 14:6 irratti gooftaan keenya Iyyesuus kiristoos gara isaatti dhuftee dubartittiin Maariyaam intata hafrati jedhamtu dubartiin qaamasee gurguraa turte urgooftuu naardoosiin qabattee gara kiristoos dhufte miila isaa jalatti kuftee imimmaan isheetiin miila isaa dhiqxee rifeensa mataa isheetiin miila isaa haguugdee irraati haxoofte sun Yesus Kristos gaafa isheen gaarummaa kana hojjettu gaafa argu duuka bu'oota keessaati. Kan akka Yihudaa wanni kun maaliif ta'a, urgooftuun kun maaliif qisaasa gaafa jedhu Yesus Kristos waa'ee dubartii kanaaf dhugaa tokko dubbateera. Dubartittii kana dhiisaa, maaliif dadhabsitu? Isheen hojii gaarii naaf hojjetteetti jedhe. Hojii gaarii jechuun egaa gaarummaa jechuun urgooftota jiran keessaa kan moototaaf ta'u Iyyesuus kiristoosiif filattee deemtee hojii gaarii hojjechuu isheetiif Iyyesuus kiristoos fuulduratti galateeffamteetti dubartiin kun jechaadha. Egaa dubartoonni hojii akkasii kana hojjetanii fuula gooftaa keenya Iyyesuus kiristoos duratti galateeffataman danuun isaanii jiru. Daballee wangeela Yohaannis boqonnaa 20:1 irraa barii sursura Magdalaawit Maariyaam durboon biyya Magdol Maariyaam kan jedhamtu halkan barii awwaala gooftaa keenya foon gooftaa keenya Iyyesuus kiristoos urgooftuu dibuudhaaf akka seera aadaa Israa'elitti urgooftuu qabattee deemte halkan otoo hin sodaatiin sagalee bineensotaa otoo hin sodaatiin kana hundumaa gochuudhaaf dubartoonni danuun gara awwaala gooftaa keenya Iyyesuus kiristoos deeman. Kunis gaarummaadha. Egaa dubartoonni gaarummaa hojjetan danuun isaanii jiru. Ati garuu hunduma isaanii ni caalta jedhee Solomoon ilmi abbaa keenya Daawit ogeessichi Solomoon boqonnaa 31:29 irratti macaafa fakkeenyaa irratti isa kana dubbateera. Egaa danuun isaan jiru Yaaqoob ergaa isaarratti boqonnaa 2:25 fi Iyyaasuu boqonnaa 2:1 irraati. Iyyaasuun dubartittiin akkasuma yeroo Iyyaasuun namoota ergee warra silaa haala naannoo sana qoratan yeroo si ergee dubartittiin Ra'aab jedhamtu kun akkamittiin akka warra Iyyaasuun erge sana akkamittiin akka isaaniin simattee mana isheetti bulchitee ganama akka isheen akka isaan gaggeessite macaafni qulqulluu dhugaa ba'aati. Kanuma irraan ka'uudhaan macaafa Iyyaasuu boqonnaa 2:1 irraa dubartittii kana Yaaqoob gooftaan keenya Yesuus kiristoos dubartittii kana gaarummaa gooteetti jedhee galateesseef dubartoonni gaarummaa hojjetan. Dubartoonni fuula waaqayyoo fuulduraattis nama fuulduraattis gaarii hojjetan jiru. Gaarummaa dubartoonni addunyaa kanarra jiran har'as kan jiran borus kan dhufan hojjetaniin alatti caalatti haati keenya qulqulleetti dubroo Maariyaamiin gaarummaan isheen waaqa fuulduraatti qabduu fi hojjette hundumaa ol ta'usa macaafni qulqulluu nutti hima. Egaa wangeela Lukaas boqonnaa 10:41 irratti hayyoonni keenya lubichi abbaan Hiriyaaqoos namni biyya Bihinsaa sirna qulqulleessaa qulqulleetti dubree Maariyaamii isa dhumaa irratti yookiin haddaa feenabs jedhamee abbootiin keenya sirna kadhannaa nu kadhatan irratti maal jedhee qidaasee Maariyaamii yookiin sirna qulqulleessaa durboo Maariyaamii irratti boqonnaa 163 irratti maal jedhee Maariyaamis harayet makfalta sannaa yaza'iyya hayyiduwwa. Maariyaamiinoo hojii gaarii hojjetteetti jedhee waaqayyo gooftaan Iyyesuus kiristoos ishee galateesseera. Hojii gaarii hojjetteetti Maariyaam jechuun haadha gooftaa otoo hin ta'iin obboleettii Al'aazaariif obboleettii Maartaa kan jedhamte Maariyaamiin fuula gooftaa keenya miila gooftaa keenya Iyyesuus kiristoos jala teessee waa'ee dubbii sagalee isaa baratteetti gaafa Maartaan gola keessaa hojii hojjetu Maariyaamiin garuu kan caalu dubbii sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf miila kiristoos jala teessetti jechaadha. Inni kunis gaarummaadha. Dubartoonni danuun isaanii macaafa qulqulluu keessatti hojii gaarii hojjetaniiru. Gaarummaa hojjetaniiru. Gaarummaa kana hundumaa kan caalu garuu gaarummaan haadha keenya qulqulleetti dubree Maariyaamii addadha jechaadha. Galanni maqaa isheetiif haa ta'u. Isaafis immoo gaarummaan qulqulleetti durbee Maariyaam eessarraa eegala yoo jennu wangeela Lukaas boqonnaa 1:38 irratti ergamaan waaqayyoo sooraa kakuu haaraa nyaachisaa kakuu haaraa kan ta'e Gabri'eel ergamaan samiirraa dhufe
Mila kulkul leti dubre Maryam jaleti mana kulkulum mat ishet af sagade harkafude ya hada gofta ko nagansi fatau ati sadang kulkulu kesa kulkulu satu kof bakabul to tata hada tata jadi gafa ini wak ayon desa jadi segala misracho kana kulkul leti dubre Maryam itu hibu kulkul leti dubre Maryam ah egga ini duguma anan erga na filete on ani ebifam tu raka ani gamadira ka ano dubar to tata unduma nencala ka hinjenne Garumman kulkulletti dubre Maryami kanjal kabu kun hundumtu akkamin nafta ani waqayyo ftajajiltu isat ano waqayyo tajajiltu saati male akkamina nafilate yette gadof kabu madan dubartota hunduma caalu sheetin macafni kulkullu wangeli lukas nut tagarsis oto akabarakeenya kanati hada goftata ta hafuti kan ilmise yokin intallise baratte bakka gudda yokin ango gudda raqaba qaban hadolin tokko ani kananjiru barsawa mucakoti muca anko barbakka kasijirti macam mucam ko bakka kasijira yadani wahe mucasani tif gafa ishan bakka gudda ofkan hati kenya kulkulletti durbe Maryam garu Yesus Kristos ilma waqayyo to kicha nidesa isaf bakka bultota garake magala godate sikesha jirata sikesha bulaga fajede ergama waqayyo misracho kana dubro Maryam ittimu dubre Maryam wandi kun akkamitti nafta ani waqayyo of garbitti satiyo ani tajajiltu satiyo kun akkamin nafta ajette dubartota hunduma caalu jet almadan kan agar siste macafa kan ratte char ongele lucas bqonna tokola kofsa soddo mi saddetira egalle kanatiwga garumman yokinimmo qulqullumman garumman hadakeñe qulqulletti dubre Maryami isa kan raka ongele matheus bqonna digde malakofsa digde marati Maryam baufle yakanjedamte hatimanan zabdios yokinimmo yaqobi fi yohannes gafa yesus gara yerusalemin de majedu gara yesus kristos ijolleshe kanqabatte demte yagofta gafa di yerusalemi demte yerusalemi tesu ye gafa chitti ati angodaf mudamtech demtu elmiko tokko karamirgake tokko karabitake nafata ujette ijolleshe tif du akadatte malifi ijollenko du kabutotake tajajilake atimmo moti gafati moti ta ijollenko mobitaf mirgake yonataan animmo namabraful ratti malida ijollenshi bar mirgaf bitagofta jiru birga bitamoticha jiru jedame jette ya hadde yakashumasmo ga hikni kitaba qulqullu wangele yohannes akumanutti wangele matius akumanutta garsisu du kabutot lamanka da kesa kan ango barbadanis wanturanifi ango barbachaf hada sani hermesani akka erganifiga hikni ma qulqullu kako hara botin kenya nokin andimta njedame nutti hima yechala kanafiga malinni qulqulletin duro Maryam garu uma samif lafa deshe isa samika na utubada dabbata male ume deshe hundumtu isante kante undu isam male kante injuru jedame ungile yohannes bqonnato kolakosto korrati dubbata me hundumtu isa yesus kristos isa hunduma dendo isa samif lafa kana ume isa ergamoni surafelif kirubel nilasani gaditti kufani isaf jilbe fatani kaatu sani kocho sani balalisani sagalatesan yesus kristos in deshe ani barha kristos ana fi bar ulfinni na bar bachisa ana ma sagadu qabdu ana fakastau qabdu jette ijen qulqullettin dubro Maryamini namota fulretti ijen hada gofta akkatati namni akka ijedaf bekulle himbarbanne ture macafri qulqullu ijeni kanafi hatikenye qulqulletti dubro Maryam barsistu matagadof qabumma yokanismo yetehitna memehirt jedamti yokinimo barsistu gadof qabumma dubartota hunduma fakkenye kantat of qabumma gadof qabumma namusha gari dubartoni kanishera baratan fakkenye kanishentat qulqullettin dubro Maryami kanarranka udani kana dubartittin Maryam baufliya jadamtu kun gara gofta demte kana kadattet hatikenya rarsitun kenye qulqullettin dubro Maryam garu Yesus Kristos indese ani barhaade Kristosida ani barakasi nafma akasna gochu qabdu jette bakka bakkat akkanamni ishe daf beku hingone qulqullettin dubro Maryami sababini sas malif yo jennu hundu bartota hundu marra garumman wanishen chaltof ulfinni figalanni ebifama fi kabajama maqaishe tifato qulqulletti dubre Maryami kana fati kenye qulqulletti dubre Maryam faisa addunya kana kante ille nufdesse akka dubartota bara kenye kesa ato amma dubartoni bara kana kenye kesa jiran kunundumtu oto sadarkan gurgudda sadarkan qulqullota dau
kan waaqayyo isaan eebbise har'as qulqulloo danda'u borus iftaanis itti fufu kan waaqayyo isaan eebbise garuu utuu amma ati waaqa deessa ati raajaa deessa ati qulqulloota keessaa qulqulluu akkasii deessa jedhamee harmee tokkotti yookiin durba tokkotti itti himame har'umaa kaaste har'umaa kaasani sila addunyaa irratti ofii isaanii ani bar boru akkasan ta'a ani bar boru haadha akkasiin ta'a jedhani mataa isaanii addunyaadhaaf labsu ture garuu haati keenya qulqulleettiin dubree maariyaam gaarummaadhaan dubartoota hundumaa caaluun ishee kan beekamu waa hundumaa kan raawwate yesuus kiristoosiin deesse mataa ishee gadoof qabummaadhaan kan jiraatte durba dubartoota addunyaa kana keessa jira hundumaaf fakkeenya taatudha kanaaf egaa namni biyya sooriyaa abbaan keenya qulqullichi eefireem maal jedheera sirna uddaasee maariyaam yookiin galata dubroo maariyaam irratti gaafa nuu barreessu irratti akkana jedhe ulfina qulqullootaarra ulfina maariyaamtu caalaa isheenis jecha waaqayyoo jecha ilma abbaa fudhachuudhaaf qophoofteetti qof qophoofsitee of argamteetti ergamoonni kana isa sodaatan. Isaaniif deesseetti toloonni samii irratti kan isa galateeffatan isa deesseetti waan taateef durbeen maariyaam qulqulleettiin dubroo maariyaam garaa ishee keessatti baatteetti isheen kirubeeliin ni caalte isheen suraafeeliin ni caalte egaa suraafeelii fi kirubeeliin kan caaltu qulqulleettiin dubree maariyaam dubartoota hundumaaf fakkeenya kan ta'uu dandeessu kan fakkeenya taateessudha. Maaliif suraafeeliif kiruubeel kan isaaf jilbeeffatan ergamoonni waaqayyoo sodaaf rom'uudhaan kan isaaf sodaatan kan isaaf bitaman kan isaaf jilbeeffatan iyyesuus kiristoos garaasee keessatti baattee nuti asii ol gara samiitti ilaallee gaafa sirna qulqulleessaa raawwannu asii ol gara samiitti ilaallee yaa waaqayyoo daddarbuu keenya cubbuu keenya bira nuu darbi jennee asii ol gara waaqayyootti ba'een qaayida walibboonaa basaqila libboo hellinaa jen asii kan ija keenya ol kaasne laphee keenya. Laphee keenya gara samiitti ol kaasnee kan nuti kadhannu qulqulleettiin dubree maariyaam garuu asee gadee gara garaaseetti sababiin isaas iyyesuus kiristoos fayyisaan addunyaa garaasee keessa waan jiruuf isheen asee gadeedha kan isheen galateeffate dubroon maariyaam garaashee keessaa gadi jette galata ergamoota garaashee keessaa dhaggeeffachaa turte kana hundumaan dubartoota hundumaa ni caalte nuti gara samiitti isheen immoo gara garaasheetti kan galata dhaggeeffachaa turte galata garaasee keessaati ergamoonni toloonni raajoonni hundumtu garaasee keessaa gaafa ilma ishee iyyesuus kiristoos uumaa keenya gaafa galateessa garaashee keessa. Galata dhaggeeffachaa turte eebbifamaa maqaa isheetiif galanni haa ta'u qulqulleetti dubree maariyaamiif kanaaf egaa dubartoota hundumaa caalti jedhee macaafni qulqulluu kan inni dubbate isa kanarraa kaa'uun isheen egaa sadan qulqulluu keessaa jedhe qulqulluun eefireem namni biyya sooriyaa sadan qulqulluu keessaa qulqulluu isa tokkoof bakka bultootaa teerti egaa haati keenya qulqulleetti dubree maariyaamiin dubartoota hundumaa ni caalta kan jedhamte dubartoonni kaan isaanii raajota da'aniiru kaan isaanii qulqulloota da'aniiru kaan isaanii toloota da'aniiru kaan isaanii abbootii keenya paappaasoota da'aniiru kaan isaanii barsiisota wangeelaa kaan isaanii faarfattoota kaan isaanii toloota da'aniiru kaan isaanii gaarummaa kan hojjetan da'aniiru qulqulleettiin dubroo maariyaam garuu raajonni waa'ee isaaf raajii kan dubbatan qulqulloonni waa'ee isaatiif kan dhugaa ba'an qabsuuroonni kan isaatiif qabsaa'an akkasuma toloonni kan isaafi waa tola oolan isaan kana hundumaa kadhume iyyesuus kiristoosiin waan deesseef qulqulleettiin durboo maariyaam dubartoota hundumaa keessaa ni caalte egaa mana amantaa keenya keessatti mana amantaa ortodoksii tawaahidoo itoophiyaa keessatti. Keessattuu torbeen amma keessa jirru kun egaa torbee sooma haadha keenya qulqulleetti dubree maariyaam kanaa wajjin wal qabata seenaasaa gabaabsee gaafan baay'inni keenya waan beeknuuf gabaabsee gaafan kaasu seenaan kun kan inni eegalu gaafa amajjii 21 irraa eegala amajjii 21 namni foon uffate hundumtu akkuma waadaa galee jiraatee lafa kanarra gaafa waaqayyoo biraa waamichi isa qaqqabe gara samiitti akkuma deebi hunduma haati keenya qulqulleettiin durbee maariyaam biyya lafaa kanarratti waggaa 64 umrii waggaa 64 egga jiraatte booddee bara 49 gara samiitti deemuudhaaf yookiin fudhatamuudhaafi heeyyama waaqayyoo ta'e qulqulleettiin durbee maariyaam amajjii gaafa 21 akka isheen boqotte seenaan mana amantaa keenyaa dhugaa nuu ba'a gaafa astara'eeyoo jennu yookiin immoo gaafa torbee ximqataa yookiin immoo cuuphaadhaa torbee jiru keessatti qulqulleettiin durbee maariyaamiin akka isheen boqotte kitaabni seenaa dhugaa nuu ba'a gaafa sanagaa duuka bu'onni gooftaa keenya iyyesuus kiristoos foon kabajamaa haadha keenya qulqulleetti durbee maariyaam kana qabatanii gara geetee seemaaniitti awwaaluudhaaf boqochiisuudhaaf gaafa isaan qabatanii deeman warri inaafaa ta'an immoo yihudoonni gaafa isaan.
isan phone hara kenyu kulkulletti dubro maryam kanabata ni demani du kabuton ni gafa san kabatani demani lalani a kalesa yesus duera kaera garasamitti olba era amammo debiye du fejedani adunya kenye kan rasa juru harammo hada yesus kana gesani yo awala ijenis mwakka ilmashe galani waqeyo dafato ijenis akka ilmashe guya sadi bodde kaate jedani mo adunya kenye kesan rasnefi phone hada gofta kan hada yesus kana gubu kamne dani mari'atani worri ayhud nama irrensa jabate nama taufaniya jodame kana gara dukabutotatti ergani taufaniyan dake dukabutonni fon kaba jamaa dake nye kulkulletti dubro maryam kana qabatani awwalu daf bakka kaba ja kaud af gete semani tigafa san qabatani demani taufaniyan kun dake sire fon ha dake nye kulkulletti dubro maryam irrejuru kana gafa qabatu ergaman waqbra ajajame ajaiba dufe harka taufani ajada mukan harka sabakka lamatti kufe kutetar harka male have yero kana himbo e hin iye taufani an hada garrami hada garla fetti kanjadamte akkuma ilmashe akkuma yesus kristos isi gafa inni fedesati lubusa fonsa raddabase yosefi fini kodimos akkabarte adunya kana ti gafa sa isa kafanu daf kaani akkas jadana kafana jede ijisa qadadame ture baname akkas jadana kafana ቅዱስ እግዚአብሔር ቅዱስ ኃያል ቅዱስ ያው ጅራታ በረበራ ቁልቁሉ ዋቀዮ ከን ዮርዳኖስ ትጩበሜ ዱርቤ ማርያም ይራ ከንለቴ ከንዱ እዱአሙዬ ከንከው ገረሰሚት ከንልበው ጀቻነከ ነከፈና ጀዴ እጅሳ ሳቀሜ አኩመ ዴቤ ቀዳደም ይሸከነትሜ ዱብሮ ማርያምሽ ሄሮ ሀርኪታው ፋኔ አርገማው ዋቀዮ እርካ ሀርከሳረትኩቱ ዱርቤ ማርያም እጅሼ ቀዳደሜ በነሜ ጴጥሮስ አንገፈዱ ከቦታቲን ያ ጴጥሮስ ሀርከሳ ከነት ዴቢሽፍ ጀቴ ሀርከሳ ከነ እረት ዴቢሽፍ ሀርከሳ ነጋቴ የሮከና አመነሜ አጃኢበ ጋፈተው እርገማ ዋቀዮ ብራ አጀጀሜ ፎን ሀደከኝ ቁልቁልለቲ ዱብሮ ማርያም ከነ ቀበቴ ዱከቡአ ዮሐንስ አባ ወንጌላ ከና ወጅን ቀበቴ ፎን ሀደከኝ ቁልቁልለቲ ዱብሮ ማርያምን ፉደቴ አጃኢባን ገረገነታቲ ፉደቴ ዴሜ ሙከዮኪ ቢቅልቱ ጋሪታቴ እጻህዮት ከንጀደምቴ ቢቅልቱ ጅሬኛ ጀደምቴ ጀለቲ ፎን ሀደከኝ ቁልቁልለቲ ከበጀማ ሀደከኝ ዱብሮ ማርያም አቺ ጀለቲ ቁልቁሉ ዮሐንስ ኡርጎፍቱ ኢጣነ ጋሪቲን ፎንሴ ከና ፊ ከበጃ ቱሬ አመ የሮ ከነቲጋ አቦቲን ከኘ ዱከቡቶኒ ቁልቁሎኒ አቦቲን ከኘ ጂአ አመ ከሰ ጅሩ ከነራ ኤገሌቻዳ ሀገየ ተኮራ ኤገለኒ አመ ሀገየ ኩደ አፉሪቲ ሱባ ኤገለን እሱማ አመ መነመንታ ከኘ መነመንታ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቶርቤ ለማፍ ጉያ ኩደ ጃፊ ከኑቲ ሱባ ኤገለ ጾምኔ ለገኔ ከደኔ የሮሁንዳ ገነመ ሐልከኒ ሉቦና ቦቲን ከኘ ሐልከን ሳይታቲዳን ጉያ ቅዳሴዳን ስነ ቁልቁሌሳን መነዋ ቀዮ ተጃጅላ ጅረንከን አቦቲን ከኘ ጭመኒ ዱከቡቶኒ ጾማን ለገናዳን ገረዋቀዩት ያዋቀዩ ዱአከው ከኑቲ ነርግኒ ድበርቶተ ታርገ አመሽሙ ያዋቀዩ ዱአከው ሀርሜ ከቲ አከሚቲኒ ነርግኑ ጀደኒ ሹባኤ ገለኒ የሩመከነ ቁልቁሌቲን ዱርቤ ማርያሚ ፎንሼ ፊደኒ እርገማ ዋቀዩ ፊዴ እሳኒፍ ከነ ሴናማና መንታ ከኛ ጋፈ ሹባኤ ሳሪቱ ሙረን የሮከነ እሼኒስ አኩመ ኢልመሼቲ አኩመ ሙጫይሼቲ ጋፈ ጉያ ሰደፋ ዱአከይሻ ካቴ ገረሰሚት ጋፈ እሼን ዴምቱ ኤኝ ወጅኒ ወለርግት ጀደ ሴናማ ጫፈ ቁልቁሉ ቶማስ ከንጀደሜ ጎዲነ ለለበ ሰዓት ካቴ ኦኪን ሀገረ ሰብከት ከንጀደሙ ጎዲነ ለለበ ሰዓት ጋፈ እኒ ዱሜሻን ኡፍ አቦቲን ከኛ ኩዋን አጃይባ ሚት አከሚንታ ቶማስ ወጅነ ከሚት ሰሚረት ወለርገን እኒ ኩርማ ዋንተ ኡሚት ጀደም አከሚቲኒ ኢያሱን ፈከሚቲኒ ሰሚረት አዱዳበን ኤልያስ ፈከሚቲኒ ፈረዶ አብዳን ገረ ሰሚት ዴመን ሄኖክ ፈከሚቲኒ ዋቀዮን ፉደተመን ዋቀዮፍ ወንቲ ደደበም ተኮልለ እንጅሩ እንደንዳም አቦቲን ከኛ ወሪ ደርበን ሌንጭ ሳኒ ፈቦ ማማቱሬራ ቀረንሲ ሳኒ ፈቦ ማማቱሬራ አባ ከኛ አባ ሳሙኤል ዘዋልደባ ሌንጭ ረታሃኒ በከበርባደን ተጃጅላፍ ዴማቱረን አቡዬ አባ ከኛ አቡነ ገብረ መንፈስ ቅዱስ አቡዬ ሌንጭ ጃተማፍ ቀረንሰ ጃተማን ኤገማቱረን ይርኩን ዋን አዳዋን አጃኢባሚት ቶማስ ዱሜሰረታኤ ዱሜሳንጋፈ ጎዲነ ለለበሳ ህንድራ ጋፈ ዱፉ ቁልቁሌቲን ዱርቤ ማርያም ዱአከይሳ ካቴ ገረሰሚት ጋፈ ሴኖልባቱ ዱሜሰረቲ ወለርገኒ ቶማስ ዱአከኡኮ ዱብሎኒ ከዱ ከቡቶኒ ብሮኒ ነርግኔ አቲ ገርስቶስ ንመኮስ ዋኒ ነርግኔፊ ሆድ አከን ዱካቡ አከኒ ዱአከይ እትሚ ጀቴ ከኒሳን ዱ ከቡቶኒ ቲ ከፈነንሰነ ከፈነሴፉቴ ዱ ቶማስ እቲ ከኒቴ ቶማስ ሰከነ ፉደቴ ገረዱ ከቡተታ ዱፌ ሃቲ ጎፍታ ከኛ ከምታቴ ዋይሽ ጀዴ ጋፈ ከነ
waman begni Thomas. Yero kan isheno dute awal lera baka awal ke sajirti jadani gafa laki isim malta tani. Dubro Maryam barakuma ilmashe kadeti dua ke sajirtu sababi nisas ilmishe dua jese dua injifate guyasa defati dua mu eka era. Isheni semua kuma ilmashe dua ke sakadeti kuwake yufanti databu mutoko injuru. Kanafe semua hodame sakana betu jadi kafana isheni tikeni tesana yokin kan harkishe kan tikafana duka butoni waya ebbi famate harra sirna kulkulesa mana manta ke nyekeshat diakonini ni tokofa diakonini ni jalqaba kadannaf olka jede sirna kulkulesa ajaju fanno yokin fanno kristos harkatti baatu fanno sa gudda harkatti baatu ratti wayyan asiga dirarra ujira wayyan sun kafan haade ke nyekulkuletti dubre maryamitin fakkefama na ega isa kana beektu gafa jur wayya kana kafannerra kuno isa kana raga isini fatau jette dubre maryam natti kenni tu gara samiti olwaatirti kanavi isanis wayya e bifamaate isan wayya qulqullaate isan du kabutonni hirmaatani egaan jedan erga Thomas arge du'a kesa ka uje Thomas qoft erga arge no malifin arginu jedani erga qulqulletin dubre maryamini du'a kaate bodde du kabutonnis juuma sa wogguma saatti ga debisani malgodan suba e galan ya waqayo ya gofta Thomas du'a kau harme ke argera nuyishmo gafa tsoma kenya egallu jidu kabota bokonna lamar gafa tsoma kenya egallu nuwojin injirti ammasmo gafa shingerasamiti ulbatu gafa shendu akatunu tinergineti ya waqayo isa kanammanu agarsi siyadani abbotin kenya du kabutonni malgodani suba e galan echar suba e gafa qabatani guyya kude shanaffar gafa guyya suba e sanit umurani waaqayyo gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos akka luba tokko faata qulqulluun Phexros akka luba lamma faata Isxifaanos angafti diyaaqonoota akka diyaaqonii isa jalqabaata qulqulleettiin dubre Maryamii akka taabotaa taasisee Iyyesuus Kiristoos dhufee sirna qulqulleessaa raawwatee maal taasiseera duuka buutonni du'aa ka'uushee gara samiitti ol ba'uushee ija isaaniitiin arganiiru daawit macaafa faarfannaa isaa boqonnaa 132 lakkoofsa 8 irratti yaa gooftaa ka'i atii fi taabootiin mana qulqullummaa kee gara boqonnaa keetti ka'i jedhe kun jechuun maal jechuudha abbootiin keenya hiika macaafa qulqulluun kan nuu kaa'ani yaa gooftaa gara boqonnaa keetti ka'i atii fi bakka bultoon qulqullummaa taabootiin bakka bultoo kee jechuun taabootiin akkuma macaafa qulqulluu irraa beeknu taabootiin bakka bultoo tsillaatiiti tsillaatiin immoo taabootii keessa ta'a sirna kakuu durii keessatti yoo ilaallochaa seera bara seera Musee keessatti taabootii keessa maaltu ta'a tsillaatiitu ta'a tsillaatiin immoo taabootii keessa ta'a taabootiin bakka bultoo tsillaatiiti jechaa taabootiin kan fakkeeffamte haadha keenya qulqulleetti dubre Maryamiidha tsillaatiin kan fakkeeffame immoo gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoosidha tsillaati jechuun tsillaaticha sanarratti jechatu jira garaa haadha keenya qulqulleetti dubre Maryamiirratti akaalaawwiiw qaal egziyaabiheer waldi jenna qaamni jechi qaama ta'e dhufee jechi qaama qabu qulqulleetti dubre Maryam foon isheerraa foon lubbuu isheerraa lubbuu fudhate gonka nama gonka waaqa ta'e jenne amantaa keenya wangeelaa Yohaannis boqonnaa 1:14 irraa kan barsiisnu kan manni kiristiyaanaa keenya nu barsiistu dubre Maryam bakka bultoo jecha waaqayyoo taate bakka bultoo ilma waaqayyoo taate kanaaf taabootiidha daawit maal jedhagaa icciitiidhaan gaafa dubbatu yaa waaqayyoo atii fi taabootiin bakka bultoo keetii ka'i gara boqonnaa keetti jedha Iyyesuus Kiristoos du'a moo eegayyaa sadaffaa isaatti akka ka'e daawit maal jedheera watansaa egziyaabiheer kama zinqaamnoa wakama hayyaal weddaaga wayin waqatale tsaroo badihireehu jedheera kun jechuun maalinni waaqayyoon du'a keessa akka nama hirriba keessaa ka'u akka nama machiin daadhii wayinii isa dhiisetti ulfinaaf kabaja guddaadhaan awwaala keessaa ka'eeraa jedhe ka'uu gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos daawit aga kana dubbateera si'ii fi atii fi bakka bultoon taabootiin bakka bultoo keechuun immoo taabootii kan jedhamte taabootiin kan fakkeeffamtu bultoo ilma waaqayyoo kan taate haadha keenya qulqulleetti dubroo Maryamiidha kanaaf isheenis akkuma ilma isheeti du'a keessaa kaateetti jechaa egaa dhumarratti caqasoonni lamaan kun akkamiin dubroo Maryam du'a keessaa kaate isheen duutee hafteetti malee hin kaane warreen jedhaniifi nu ragaa kitaaba qulqulluu keessa warra amannuuf ragaan kitaaba qulqulluu keessa akkamiin danda'ame dubroon Maryam isheen nama duutee hafteetti malee hin kaane warra jedhaniifi caqasni ni jalqaba faarfannaa daawit boqonnaa 132:8 irraa inni lammaffaan immoo mootota lammaffaa boqonnaa 2:11 irraati Eeliyaas farado abiddaatiin akkamiin deeme
enyun Elias faradu abiddatin dufekani safudate akkamin danda aminamne faradu abiddana siol demuda namoni warrin amanne kitabni qulqullu kun waedu aka umsa isheti sababinisas inni ilmishi du ajjeseera ishenisimmo ha ilmishe wandu ajjesetif wan ilmishe hojjetu akkuma daadi wayni wangele yohannes bokonna la malakos tokorra bishanicha gara daadi wayni tikadanna sheetin akkuma jijjirsiste haati kenya qulqulletti dubre maryami kenna ilmashe ra kenna mefin rawwachu gochu nidandeshi jecha kanati viga macafni qulqullu namonni baaye namonni heddun akkamin dubre maryami ni du'a kaate tijedani innikun hinjedamu jedani worren qisaas anjiru isa fakkenya tokko qofa sinittimen kitaba barumsako golaba hayyu mana kristiyana tokko tujuru hayyu kana namni amantaan qabne tokko yookaanis mo namni araarsummaa haadha keenya qulqulleetti dubree maariyaamiitti namanni tokko gara hayyuu mana kiristiyaanaa kanaatti dhiyaate ishinumtu warri ortodoksii jedhamtan kuni akka uumanni jaalala maaramii kan akka uumattiin jaallattu maaliif ilmashee caalchistanii jaallattu isin bar karaa dhugaarraa maqxanittu jedhee gaafata hayyuu kana namni amantaan qabne kun namni haadhummaa qulqulleetti dubree maariyaamii hin amanne kun yeruma kana hayyuun kun yaa ilma koo nuti warri ortodoksii karaarra jirra karaarra maqni iyyesuus kiristoos waaqa bara baraati jennee waaqessaa jirra uumaa bara baraati uumaa waa hundumaati jennee waaqessaa jirra qulqulleettiin dubree maariyaam immoo haadha uumaati haadha waaqaati jennee kabajna malee ishee waaqessineen beeknu garuu maaliif yennaan kun ammayyuu naaf hin gallee jedha hayyuu kanaan gaafata kun ammayyuu wanti isin jettan kun naaf hin gallee jennaan burtukaana wayitu fuuldura isaanii jira mee yaalma koo burtukaana sana fidi mee yuugaa akkasirratti sii galuufan sittimaa burtukaana kanaan jedhanii burtukaana kanatti kenna burtukaana isa nyaatamu jecha burtukaana kana gaafatti kennu hayyuma namantaa kun burtukaana kana quncisanii burtukaana kana ofii isaaniitii nyaachaa egaa amma mee gaaffii kennu wayi gaaffii tokkoon si gaafadhaa jedhu nama kanaan maal na gaafattoonnaan mee mi'aa burtukaana kanaanatti mi'ii jedhu. Isaantu nyaachaa jira gaalaala isaantu dhandhamachaa jira garuummoo kan gaafatan eenyuun nama gaafatu sanaan mee mi'aan burtukaana kana akkam akkam jedhamee natti mii jennaan maal taatan isini kan nyaattan isin kan dhandhamaa jirtan isin kanan gaafatamummoo kan ana akkamiin kun ta'aa jedhee gaafannaan argitee yaa ilma koo jedhan jaalalli qulqulleetti dubree maariyaami nama dhandhamatee argeef malee nama dhandhamatee hin argineef akkasumatti namaaf hin galu namni dhandhamatee jaalala qulqulleetti dubree maariyaam namni dhandhamatee arge akkuma kanaa jaalalli isaa laphee jaalalli ishee laphee isaarratti galanni ishee immoo arraba isaarratti yeroo hundaayyuu hin jiraataa jedhanii deebisaniif jedhama har'as mana amantaa ortodoksii tawaahidoo keessatti mana amantaa keenya keessatti jechaadha jaalalli nuti qulqulleetti dubree maariyaamiidhaaf qabnu adda waan ta'eef torbeewwan lamaan kana keessatti inni qabu isan qabneef kennaa isa beela'ee gargaaraa ganamaa fi galgala halkan inni sireerra ciisu siree isaarraa bu'ee lafa ciisee jaalala qulqulleetti dubree maariyaamiidhaaf qabu gara kawaalaa gara gadaamii adda addaa deemanii subaa eegaluudhaan gaaffiiwwan keessa isaaniitti isaan dhiphisaa ture gaaffiiwwan hiikamuu hin dandeenye hundumaa kadhannaa qulqulleetti dubree maariyaamiitiin nuyi amantoonni ortodoksii torbee lamaan kana keessatti akka nu hiikamu abdachuudhaan abbootiin keenya kan nu barsiisan irraa ka'uudhaan torbee lamaan kana jaalala qulqulleetti dubree maariyaamiidhaaf qabnu kana qofaa miti gaannuti waa'ee jaalala qulqulleetti dubree maariyaamii dubbanne barreessine faarfanne galateessine dubbanne xumuruu hin dandeenyu hayyoonni keenya abbootiin keenya warri darban kan akka lubichi abbaa Hereyaaqoos kan akka abbaa Giyoorgis namni biyya Gaasicha kan akka qulqulluun Yaareed kan akka abbaan keenya abbaan Efreem namni biyya Sooriyaa qulqulloonni hedduun isaanii waa'ee qulqulleetti dubree maariyaamii dubbatanii wanta jedhan gaafa dhabanii qulqulleetti dubree maariyaamii oodingil bamannu ba'amsaa lamannu naastamaas lakkittiin jedhaniiru yaa durbee fakkeenya maaliifi maaliin si fakkeessina eenyuuf eenyuun si fakkeessina siif fakkeenya hin qabnu siif fakkeenya dhabnu jedhanii qulqulleetti dubree maariyaamiif fakkeenya dhabaniiru sababiin isaas hundumaa ol waan taateef gaarummaan ishee haadhummaan ishee qulqullummaan ishee durbummaa bara baraadhaan eebbifamtu waan taateef haati keenya araarsituun keenya qulqulleetti dubree maariyaamiin torbee kana keessatti torbeewwan lamaan jiran kana keessatti keessattuu mana amantaa keenya keessatti yeroo biraarraa adda ta'ee tsoomaa fi kadhannaadhaan galataan yaadatamtee kabajamtee jiraatti egaa akkuma maqaa isaatti filchataa yookiin filsataan ni jennu falasa jecha jedhu yookiin immoo geetee seemaanii irraa gara gannataatti deemu bakka jijjiirrachuu isa
jedhu kana wajjin abbootiin keenya wal qabsiisanii nu barsiisu waan ta'eef tsooma kanarraa kan beela'ee filaanne kan rakkate gargaarre kan wal lollee nagaa wal gaafannee araaramne kan wal jibbinee wal jaallanne kan dhukkubsates gaafacha hundumti keenya laphee tokkoon yaada tokkoon taane tsooma keenya kana akka fiixaan nu baasisu tolaaf heeyyama waaqa keenyaa nuufaa ta'u kadhannaan haadha keenya qulqulleettii qulqullootaa dubree maariyaamii hunduma keenyaa wajjin haa ta'u eegumsa ergamoota samii nu haa eegu biyya keenya Itoophiyaa biyya nagaa biyya jaalalaa nuufaa taasisu sabaaf sablammoota ishii bakka jiran hundumatti nagaa isaatiin nuufaa eegu galanni abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluudhaaf haa ta'u amma bara baraatti amiin. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee abaabu harraa warbiyyoo dhumaa.